So ani ni maminur to fader ni ani namu bule sadala de bule suma sobe primary duri bule sa primary ase akka kala 7 ni bule sa primary so bule sa primary suri kani pakarti sobe gafa sa madrasa duksi wale nasi ne duksi kara ha yu duri lafsun kaza tansi tele ne ya yabidini lafste su kaza tans ulla godati manje nani nu duksi kara suri tawaso kaza tansi te bule sa tansi te pai pan gafa sa madrasa le soma madrasa le te gafa sa duksi rani duksi sobne skula wuri no kai bu 1966 kabisa skul bul bae 76 to 1980 KCP toch. KCP omu gusa toch suni ni. Artina fura ni. Boarding garbatula na kisi ni. Mitiari KCP garbatula toch. Kwa hivyo arti da varre nani. High school Garissa na kisa. Garissa 1984 baka 1984 to 1987 ni secondary school Garissa High School sobe arti obba fadde arti de kwa hivyo background de kelemu kija gutina agar tunga dute na secondary suni university baada suni at university de minu teacher training college de me akasi fuwa ni train teacher type college igoji sobe 1992 ni graduate nikaenda nikapelekwa Malkagala Primary School. Kwa hivyo first posting yayo Malkagala. Malkagala tu ni Marti sub county. Kwa hivyo Malkagala 1992 tae 93 ke tae 94 tae 95 ilienda Marti Marti Muslim primary. Kwa hivyo as a assistant teacher ashidi mwe so 1999 nilienda kama head teacher. Head teacher madana Garbatula sub county kisabe nikaenda Marti sub county kisabe nikapelekwa Garbatula sub county school magam beganini the basity era. So school is first year teacher tay the basity primary kapula bawa kesa. So the basity 1 year tay 2000 di ni kapela kuwa unaha na kesa ni matagari. Matagari buja dufsu ni school is woman jirani school is performance ya kumale hawa ujumtani ana mata buja suni ni diyo na wapo tani atana kesa. So matagari kani 5 years artae 5 years to performance school suni akmaro albate bilade dami to school ka to salche dami jole ha competition kutto arte to chine activities ko activity le to ko dami akmale school le sa akmale performance to chi ka mata na HIV AIDS fa wana darte performance drama kana akmale performance to chine ore ga fasa juru NGO to ko ga fasa school jada ka patola development organization le ani ఒరుకులే ఉంటున్న సపోర్ట్ కావాల్సి కొయో 5 ఇయర్స్ అనర్తి చూసుని స్కూల్ చూసుని కౌంటీ తెన్ కేస నంబర్ వన్ తె గన ఫ్రారు చూఫాయు పర్ఫార్మెన్స్ ఒరుమితే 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 ఒకే తీసిని 300 285 సింగేతే అని ఇంద్రదే కొయో అర్తిన ఫురేని ట్రాన్స్ఫర్ 2006 Garbatula de la Gesa. Garbatula de Wes on Yole Lendico, the performance in the Sulia at Palahamtu, after the Gesa Nani. First time you are Arabuyal, the second year and after Juru, schooling and performance is the most improved school in the county that we have a kind of performance cigar of Sulu Lenny, at the Sajerti, enrollment in the Wes with the Dante, at the Sajerti. Kwa hivyo ani ni
akka 2016 akka itti chaartii labsuu keessatti 2016 liqa promotiwa liqaa akka reclub support of saa nam gartee fiil of saa kan mata maalimoota deemuuf hojjetu nama akkasii na tochan durii maqaanii beekaniini education of saa jedhani ummaan mataa naan xiqqoo wayilee bebeddelamanii maqaa suu nam xiqqoo beddelamee curriculum support of saa so employer kee jennee teacher service commission all the way through ani inni hojii sun hojjetee so hojii administration ni gan guddaa qariibu gan soddoma kee jira 2016-2022 ani curriculum support of saa so hojii curriculum support of saa guddinni maalimoota fa training tochite data collection tochite CBC haaritti waan ammata haaritti kan dhufan kan ilmu kana bifa barsiisine awareness biyya kireettine waan dhuuf tochin kwee bakka naaf iyyuu ani nama administrator ka ara hin dura administrator nafaas guddaa kessa irra daranii fi ta'e so 2016-2021 I was called for an interview principal teacher management ka sub county director na yaman so interview su toche ka yomo result in bayini ani ni 2022 tana february kariya ki bitulwas kariya ka bitula manana ganu gudda manana sirkala le gudo jade amata service work na ke daide ipo yar genani siyaasa ga seen siyaasa taraniini hojii barbaadetti hin seenne aniini matoon barbaadetti hin seenne dhiphoo laftee sun argennaani warri keen jamiin ta'een gamiin keetkeetugajaga dhumtuun hin ta'a cariituunini kan guddaa dhiphattee baddee karaa hin qabnu waan tokko illee hin qabnu sukkurittiin dhibqabdi bisaan dhibqabani sukkurittiin dhibqabdi bisaan dhibqabani waan dhugaatti fitteen guddoo jirti kasirasiin jiru hin malini kosaabu devolution sirkaalii qabeen isaa gan kun akka dabre ufla woodii gad deebise so ammaa mulwaa suniitii fi kura jadhee gadduuf guyyaa rumoo ija kura jadhee gadduuf kana gabriti fulaa lama ijjiti gabriti ruu gargar ol dhabdee fulaa lama ijjiti allee kamisiin akkas kee jirtu artiin ubatiin nuyi akka namcarii gadduuf kura jadhee akka namcarii gadduufe. Biyyaallee fe'ame waan jedhuuf illee ittime waan tochuuf illee ittime manifesto gurguree seeraatis gurguree namtu fattime keessaa ka'e so seera isaallee biitu guddoo maachite guddoo fudhatte ammoo hundi guddinni biitee achuu jirtu haa ta'u dhiqoon turte jedhanii waan kanallee guddoo dubbatanii ammoo waan taateef si jaarraa namni dhufti narra fudhatu ammoo warri warriini keenka gabraa tiiniiti warri irra gadaaf ka boorana haa cufa. Warri carii yaamee qaraa kudha kadhadhee kuchuufti nuyi ana fuudhee basi namni qajeelaa nu kanaa itti walii galan kan wiikii tokko kan nu teenne koolii gabree gad dhufee koota nama wal jala teessi sira jedhan so fulaan ammataan dhiqqoo dhibaan dhuftee nu namni itti wal muree fula sun maan jennaan guyyaan dhufee iyyuu warri garii nam qaraa kan harka qaba alii galgaloo harka qaba kaan dhibileeni alii dhimaa harka qaba. Ani mana boja suna gubbataa jiru so akka naafuyyuu namni guddinni waan jirtu jiru warri kun hojii furuuf jala teessisa filaanuu arganne ati bu'uura hojii keessa baatee warri galiileen tallee ayite hatta faamilii teenallee guddinni qara uumeete namu wal jala teessisaniiti yaaroleen guutoon.